ምክንያቱም Hiriyaa jechuun anaaf lubbuudha. ከዛን silkii tokko balaafamaan abbaan balaa 90 silkii sanii. Ani live seene hagaan asii mana bireetti akkam bahee konkolaataa akkuma seeneen live seene hagaan dhaqee ishii bira ga'u kana live irraan ture. Oromoon hunduu na argee ture, nama 2000 narra ture eenyu. Ishii bira gahee achitti makiina irraa buunee akka nama maraatee kana godhanna waliin maramnee nagaa waliin jennee gameen bakka uffatas kennii fi naanis kennii fi naanis hin nyaanne micayyooni fuula isaa dhiqattu nama isaa fakkaattu bakka na dhufa ofeen si fuudhaa jee achitti nu deemta. Silkii kana ishiin akkanatti fuutee makiinaa gubbaa keesse. Makiinaa gubbaa. Nuti yoo ol seennu silkattiin mucaan makiinaa kaafate deeme, silkiin lafa kufte, samii kufte. Ani ganni waan an beeku hin jiru. Ani silkii tiyya bichaa of harkaa qaba, wayyaadhaa ofirraa hin qabu ani. Boorsaadhaa of harkaa hin qabu ani. Achi silkiin kun kufe, silkiin kiyya kufe, silkiin kiyya kufe, silkii kiyya, silkii kiyya jette tiijiin. Dawwali gammee jette, maaliin hin dawwalaree jennaan intarneeta fiigdee dhaqxee intarneeta maadaamii ishee guutte. Intarneeta maadaamii ishee guuttee gammeetti dawwallee, gammee bilbilli tiijii makiina irra godhame, bilbilli tiijii bu'ee jira. Please as deebi bilbila laaliin jee. Ani immoo dadhabee jira beektaa, baay'ee dadhabee. Tokkoffaa jireenya kiyyattani beela hin danda'u. Qormaatas hin danda'u. Akkana laaltan kana miti, qormaata hin danda'u. Adagaas hin danda'u. Oo'as hin danda'u. Galee ani dadhabe yoo ka kiyyaa biyya san bakka bakkuma wayii ofirra gettaa'ee nyaanamti naa dhufee nyaadhee taa'u barbaada beektee. Achi mucaatti dawwallaa, mucaan xirri jedhee too deeme hin jiru. Gammeen baqate. Makiinaan as deebi'i ilaali jenneen abbaa namtichi isheetillee gadi bahee laallamee makiina silkatti hin jirtu, itti bilbilamaa hiyyaama tureeyyuu qaxxaa dawwalamee silkiin sakar haga daqiiqaa 5 daqiiqaa 6 hiyyaama ture silkiin. Saniin booda silkiin dhufate, gammeenis as deebi'ee odoo gammeen na bira hin gahinii dugda ishee kan na kuttee kootu intalatti gannaan irraa fuudhi deemee jette gammeedha. Yoo ishiin kana dadhabbii sunis beelli sunis xirrig jedhee narraa barbadee abdii waan jedhamu tokko waan nama kuchisiisu baqa wanni wayii dhufee fuula koo fuulduratti cillim jedhe beektaa. Indee ani kaan abdadheetoo dhufe ishiidha, intala gandaana intala gattuutu intala sagalee sana immoo kunuun jira silkii kiyyatti nan dhageesse, isas dhaga'uu dandeessani. Kootu intalatti ganda narraa fuudhi, kootu intalatti ganda narraa fuudhi deemette. Bakka duddi koo na citee tana ofumarra gettaa, dhugaa waaqayyo. Lafee haacee guyyaa qoree ta'e naa waraana ofumarra hin gettaa ishiin kana jettu. Mucaan dhufee dhufnaan bar ol fiigdee dhaqxee barrii jiru cufattee ከዛን ani bakka dawwaa'ee tumaan taa'ee ofumarra dawwaa'ee taa'ee fuudhee to'achitti na deebise qaba bakka nafitti itti na deebise, bakka anas sirreessa na dhaqee san sirreessa, bilbilattis nan bitaa, ishees nan tasgabbeessaa, ati bakka jirtutti tasgabbaa'ee taa'e jedhee biree biratti na deebise. Bakka deebi'uu wanni tattee tattee wayii tokkotis natti dhaga'ame, dhufuu baachuu odoon dhufuu baadhee illee jechuun keenya dhaga'ame. Lammaffaa immoo ani maallaqa sana abdichi na hoggate. Namoota ji'a 3 na hoggate. Doolaara 1300 na hoggate. Doolaara 1300 jechuun birrii biyya kanaa birrii 4000 jechuudha. Ani birrii sunis odoo na harka jiraatte, namtichi birrii kiyyaas naa laatee na harka jiraatte. Ani gadi ba'ee uffata sanis nan bitadha. Manas kiraa kafadhee jiraachuu hin danda'a. Saniin booda dalagaa kiyyaas nan gala jechuudha. Bulloo takka of harkaan qabu. Kaardii hagammaa dirasii SIM kaardiidhaan baafanne of harkaa waan takka hin qabu. Galee kunis natti dhaga'amte ani. Zaan bakka homaas hin dubbanne, nama takkattis hin dubbanne, nama takkattis hin haasofne. Silaa'uu SIM kaardii hin qabu, intarneetii naan guutamee silkiin kiyyeen cufataa. Kaatee falmattuun na gaafachuu dhufte, as biree bira na gaafachuu dhufte. Na gaafachuu dhufnaan bakka ishiin akkasumatti na laalte, kottu bakka asii fuudhee galee uffata isa biraa jijjiirta, uffanni kiyya sitti hin ta'a. Uffata isa jijjiiri. Boqonnaa sammuu keetii of laadhu kottu jettee kaatee as mana fiddee dhufte. Mana kana fiddee dhuftee odumaan achi makiinaa keessa jirru, oduma deemaa jirru viidiyoo gallakkiste. Warreen ani kaleessa isaan simadhe, warreen ani kaleessa akkana godhee hoonduu itti gaafatamaan lubbuu tiyyaa isaanii jette. Viidiyoon isheen hojjette sana agartanii jirtan viidiyoo sana. Mulumaayyuu lafti natti qadaadamtee jechuudha isheen kana jettu. Ani mana gahee as deemte jetti bira gahee dadhabbiin dadhabbiidha, beelli beella, habiibii kiyya xanneen na dheetee anuun beeku. Intalattii gandaa harkatti feentii naqqale jedhiin asitti. Isaan immoo ol qabadhaa iyyi jedhiin. Bakka natti dhagahame akka kiyya akka waan fiiganii biyya ofiitti deebi'an natti fakkaate. Kaleessaa mana gallakkisaa inuman deema, bakka ani biyya kana keessa hin deema hojjoo akkuma waan bararee biyya tiyya ture gosuma deemuu natti fakkaate, beektaa. Sigalee namni ati abdattee achii dhufte hoo akkas godhu maaltu sitti dhagahama? Kana bar silkiin bar iPhone miti bar, Samsung birrii 1000ti bar. iPhone yoo ta'e hoo, lubbuu ta'e hoo, lubbuu ta'e hoo? Ani kanas gadi bahee hin dubbanne, bakka zi'uman jedhee waan ishee dawwaluuf nan dhabee. Bilbilli kiyya Joordaan fidadhee dhufe immoo intarneeta naa fudhachuu didee, bilbila hin qabu. Eessanii nama dawwalee furmaataa laadha? Zim jedheetumaan dawwaa'eetuma ofirra waa dhiise. Ishiin iyyitee iyyisiistee u'uu jettee otoo hin du'in na qaqqabaan dhufe. Kun du'a biras nama hin geessu, yaa obboleessa, lubbuu namaan caalu. Bilbilli 100,000 nufoo bitame lubbuu lamaa hin caalu. Bakka kanatti ani maaltu natti dhaga'ama? Si galee, biyyaaf haarawaa, namaaf haarawaa, waan hundaaf haarawaa. Bakka kanatti ganniitti maal haa dhaga'amu? Kaleessa dhiisaamee waanuma hundaafuu nama abdachuu gaarii miti. Namni akka kufeen hin hafu. Namni akka kufeen hin hafu, akka du'een hafa malee. Akka duutanii haftan malee akka kuftanii hin haftan. Ani qormaata nama anaaf haarawaa maqubiti qormaanni ganniin har'a as jirtu tuni akka qoosatti miti kanan as ga'e ani. Challenge guddaa dabarseen as ga'e, si galee, challenge dheeraan dabarsee sadarkaa kanarra ga'e ani. Gargaarsa nama tokko malee qormaata hedduu dabarsee as ga'e ani. Waacee hedduu dabarsee as ga'e. Beela hedduu danda'ee as ga'e ani. Sini galee, ani biyya Joordaanitti hojii namni hojjetu hojii dhiirri hojjetu hojjedhee kan as ga'e. Maaliif? Jireenya tiyya mo'achuuf, nama ta'uuf. Sini galee, san hundayyuu dabarseen as ga'e. Asis immoo rakkoo miti. Guyyaa 2f, guyyaa 3f, torbaniif, torban takkaaf sammuun nama dhiphatti malee ani dalagaa tiyya argadhee dalagaa gallaan maasalaama habibi, dalagaa tiyya gallaan ginii dhimmi biraa jireenya yoo jiraate kaan hin beeku, haadhoo koo, inni biraa ammas dagaaggamee irra godha malee dantaa biraa waan biraa biraa qabnu tokko hin jiru. Ilmoo kooti gammee, ilmoo kooti hin guddise gammee. Ani har'a miti kan ol barre, waggaa 4f deemne ergan isaan ol bare. Ilmoo koo jeetan isa waamuun isa yaamuyyuu ani nan dhibu. Relationship isaatiif relationship ishii isaan lamaa walii qaban hin beeku, nan galchus. Maal na dhibeen waa'ee jireenya namaa? Sigalee, ani birrii barbaada biyyaa ba'e malee dhiira barbaada miti kan biyyaa ba'e, obboleessu. Ani namni Gannu dhiisi, bakka gaarii miti. Oomi Ganni maal sitti fakkaate ani? Waggaa 5f nama 6 hin agarre, namnuu naaf araadan. Ijoolleen Oromoo osoo ana namumti namni qoqa koo haasa'u anaaf suusidha. Sunis hoo ishiitti dhagahamee jiraate, maaloo obboleessa koo, nuti lamaan furuu hin dandeenyu. Anaaf ishiin furuu hin dandeenyu. Tanaan duras rakkoo baay'ee walii furree irra bara. Waa baay'ee walii furree jirra. Maaltuu kana fuudhamee too iyyisiisamee dachee waliin buqqisamuu geechise? Ilaa, maal sitti fakkaate ganni? Maalii gochuu barbaadu? Ani odoon dogongore. Ani odoon dogongore. Dogongoruma guddaa odoon qabaadhee natti kafanti, natti uffisti, qullaa nan dhaabdu. Si galee, natti uffisti. Natti uffistee, uffisa na uffistee, na kaffantee, saniin booda namaa illee too na gaafatte, hoo nanumti illee balleessaa qabaadhe. Ol fuutee addabaabaayii na dhaabdee ol fuutee bar waanuma hundaafuu akkasii ammaaf dhiisaa ofirraa isin Ay, jechuudha. Ganni bakka dhiisi, maal sitti fakkaate? Ani jalqaba beektaa wantichi naaf galuu didee viidiyoo ishee gaafan argu, maaltu mudate mucaa kana, maal rakkoo akkamanii, har'a immoo maaltu gidduutti uumame? Achi booda Aduu dhufanii asii aduma riippoortii dhufanii asii bataniyyuu ani orgosuma biraa deeman, orgosuma biree wajjin deeman, ijaanuu laallee waliin quufne bira. Eengadda laalee quufu luffin dhaqe. Amma ati maal sitti fakkaate? Yaa'u xiqqoo isheen isin jarjarti natti fakkaata. Maaliifi hin ariifatte, baay'ee ariifatte. Yoo dhuguma wantichi silkiitu akkas taanaanii, silkiif jecha akkas gote taanaani sirrii miti. Ani akka nama tokkotti yoon taa'ee ilaalu jechuudha. Maaliifi silkiin bor hin bitama. Birrii caalmaa immoo nama fira qabaachuun birrii caala. Maaliif lafati kuftee kan si kaasu namadha malee birriin illee si kaasuu dhiisuu danda'a. Waan ati qabdullee si kaasuu dhiisuu danda'a. So rakkoo hin qabu, baqa sammuu keessan ittiin qabinaa, waan kanatti nagaa keessan buusaa. Atillee bakka jirtutti hojii kee ni jalqabdaa. Yaa salaamaa, girrigirrii ni uumta asirratti, bakka sammuu kee firii godhii dhugaa kanarratti walitti hin bu'inaa. Tiijiin illee baay'ee jarjarte natti fakkaata, na riifatte natti fakkaata. Garuu viidiyoo hojjechuun sirrii miti, isinii galee? Gaafa waa aartaniif, gaafa waa tokko gootanii utaaltanii viidiyoon hojjetinaa, bakka taragaagaa, wanta sana hubadhaa. Maaltu balleesse yooni? Miidhuu maaltu fide? Yaa suni dogoggora dhabeetta. Anamma akka kootti waa biraan iyyuu se'e malee. Hawaasa Oromoo cinquun maali? Totally yoo prank ta'uu baate gara miidiyaatti dhufuun qabu ture, beekta yooni. Totally. Dhimmi kun Yaa, viidiyoo hojjetanii as miidiyaa irra fiduun sirrii miti sii galee maaliif namni rifata gaafa isheen bu'aa viidiyoo hojjettu hundee maaltu ishee mudate mucaa kana aan mataan kun hin jannaqame rabbi maalidha maaltu rakkoo maalitu ishee mudate jennaanidha. Waan an jedhe comment kennus nan wallaale maaliif wanta sana hin beeku waan nan ta'eef jechuudha. Achas gaafan deebi'u immoo yeroo muraasa booda immoo kan ishee kanaa fidanii jechuudha. Achii booda fidanii wanta hin jirre walitti gaxxamanii namoonni warri kaan immoo beekta gaafa follow sassaabuu waan garaa garaa godhanii post gochaa turan jechuudha. So gaafa walitti bu'amu lolli dhuunfaadhaa as miidiyaa kanarratti jarjartanii baasuu baattanii sii galee fakkeenyaaf waan itti gaabbitan gochuun sirrii miti. Guyyaa 2 3 booda ilaaltee viidiyoo kee ilaaltee maal ta'een akkas godhe miira keessa galtee waraabuu dandeessa Ganni viidiyoo. Nagaa keeti. Sii galee so miidiyaa irra fiduun sirrii hin turre baay'ee jarjarteen jedhan akka kootti isheenii so amma bakka dhiisaa walumaa galatti namni illee hubateera natti Ganni fakkaata waan lakkoofsi kana. kee kan duriin hojjetaa lubbu karaa WhatsAppii. Maal hojjetan tara osoo silkiin kee odoo inni sinaa hojjete silaa maa dhiphadhaan meeqatti dawwaladhee asii asii kara deeme deema bar lakkoofsni bilbilli tarree tana. Messenger illee hin arge active miti. Ishi ani duba wanna chaarjan jira maadhaan si argachuu danda'a ree? Oo SIM card naa bitan qaban taatu SIM card naa bitame yoo bitadhe malee bilbilli kiyyaa intarneeta naa fudhachuu dide. SIM card qabu intarneeta namaa xalafadhee Okay, isaan barreessii fi ijoollee si bira jirtu na argattu koo si argachuu barbaadan si argatu. Ganni bakka ati amma jirtu namootatti himi namoonni asirra jiran kunis si gargaaru. Qo'amee gisee tokko maaloo manaa bahuu hin danda'u madaamin xiyya tasaaffarteerti. Na maallaqa immoo waggaa barbaadde na bira hin jiru hojjattee qazzeettee naa kennita lubbuu ishee. Kara biree sitti haasa'u bilbila biree sitti haasa'u. Biree irra naa bilbili bakka amma deemuudha biree bira deemaa achi deemaa. Egaa biree bira deemaa. Hiree laa. Messengeriin hojjetu ganni. Messengerri biyya kanaatti dawuliin hojjetu. So, oh my God. Ganni maal goota beektaa tam amma namoota silkii isaanii kara TikTokii kana fuffuradhu atillee siimii akka isaan sii baasan namoonni si gargaaruu barbaadan si bira dhaabbachuu Bilis barbaadanii. Qaamumaan bira dhaqaa nama kana hunda keessaa lafa siin jirtu namni jiru hin dhabamtanii. So qaamumaan bira dhaqaati. Ani hin danda'u madaamin xiyya tasaafarteerti Kiristoosin. Kophaan jira mana keessa. Okay, ish rakkoon qaba. Ati yoo dadhabde illee Eessa nama jirta 3000 Gannet? keessaa namni hin dhibamu sii galee namni jira amma gajjallaa kana. Ani bakka jiru beeku maal jedhama godhu. Chaarjii moo azummaan jira. Shaarjaa jirtiiti. Shaarjaa nama siima nama sii godha. Siima Yoo chaarjaa ijoollee baay'ee jira malee yoo chaarjaa jiraatti. Rakkoon qabu. Maal inni Nuti sii bita. Safarri kun maal jedhama? Shaarjaa. Namni si bira hin jiru amma kophaa jirtaa? Alleen hin jirti ishiin alleen hima matta. Lakka azumaanii miti bakka uffatatti Azumaanii miti. gurguramu manoora isaanii jirta azumaan. Bakka namoota sana okay, namni si bira hin jiru. Oo si ijoollee beeknu bira jiru isaan dhiisitu. Okay, ijoolleen sun gaafa dhufanii bakka jirtu gaafadhu asirrallee live yeroo galtu namoonni si gargaaru ganni dhugaa rabbi as gajjallaa kanarraa comment baay'ee argaan ture. Waan kamiin uffatallee waan kamiin illee bakka illee sii laatu ijoolleen si bira dhaabbatu si jaallatu. Waa tokko hin yaaddayini ijoolleen birriidhaan illee qarshiidhaan si bira dhaabbachuu danda'u sii galee. Kanaaf SIM card bitadhu dura waan hundumaa dura SIM card bitadhu data qabaadhu isatu baay'ee barbaachisaadha sii galee. Kanaaf ijoolleen as jala jirtan Amma biree bira dhaqee tanan ana mataa sana irraa fudhadha SIM card tokko inni silkii lama qaba tokko keessaa baafadheetuma fudhadha. SIM cardiin yoo naa bitamtee dataan naa guutamte namootattis dawwalachuu hin danda'u. Immoo silkiin Joordaanii fidhee dhufe sun inni intarneeta naa fudhate achi keessa ijoolleen saayiboonni kiyya ijoollee warri biyya baay'ee jiru kunillee namoonni baay'een na barbaadaa jiru achi keessa jira. Inni immoo banamuu dide. Intarneeta fudhachuu SIM card anuyyuu nan qaba si kennu yookaan birrii hata malee. Laman qaba. Qoy biree bira ga'ee tanan bireen naa sirreesse isumaan sirreessedhaan waan hundaa. Ganni amma WiFi fayyadamaa hartaati. WiFi.